Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan, kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo? Har'a akka duriitii miti, waa'ee bilisummaa dubbatuu hin deemu. Viidiyoo yoo dhimmi kun addaan cituu baate malee, yookaan immoo haga tokko tokko gaafii kaleessaa tokko irratti dubbadhe asumarratti dhaabaa. Waa'ee bilisummaatii Oromummaa dubbadha malee waa'ee amantiin dubbadhu. Garuu walitti hidhatiinsa qabaa. Gaafiin kiyya jechuudha, yookaan walitti amantii tana keessatti osoo argaa jirru, osoo wanna badaa jiru arginu, ummata keenyatti taphataa jiranii, ummata Oromootti taphataa jiranii, maqaa amantii dahoo godhatanii jechuudha. Kalee viidiyoo tokko gadi dhiisee ture. Viidiyoon suni maal yoo jettan, koree amma dimtsaachin isa maal jedhanii afaan Amaaratiin barreessan, alaabaa warra Minilik kana kaayatanii, dimtsaachin isa maal moo maal jedhan, sagaleen teenna haa dhagahamtu warri jedhan kuni, koree tana keessa lammiin Oromoo nama meeqatu jira? Akkuma beektan, namni Islaamaa, baay'inni Islaamaa Oromiyaa keessa jira, baay'inni Kiristaanaa Oromiyaa keessa jira, baay'inni warra waa beekuu Oromiyaa keessa jira. Oromiyaan waan maraan dureettidha. Oromiyaa guddoo tana keessa yookaa namoonni Amaaraa kun akkamitti bakka mara kara ol'aantummaa amantaatilleen, amma fakkeenya akkuma beektan Ortodoksii keessatti ol'aantummaa qeesiin Oromoo tokko hin jiru jechuudha. Gara amantii Islaamaa kanalleen akkamitti maayii kana duraan ni jiranii, amma maayii kana Amaarummaan wal filtee, dimtsaachin isa maal Muslimaa bakka buuna, namicha Amaaraa amma ka jiru kana eenyu Abuubakar jedhan kana, ummanni keenyallee dubartiin teenyallee lubbuu tiyya fidaa keeti, habiibii kiyya, siif du'aa maalii ka jedhan kana, dhuguma inni Islaamaa bakka bu'a? Dhugaa feetan moo soba feetan jira keenya? Islaamummaa dhugaa feetan moo sobaa feetan? Namoota maqaa itti baaftanii fixxan. Jaroonni amma dimtsaachin isa maal jedhu, nama lammii Oromoo kana akka inni ari'amu sheekotii Oromoo tana fixaa jiran. Sheen an beeku doktora meeqa qabdi? Doktor Jeelaan, Doktor Abdushakuur, Doktor Muhammad Amiin, Doktor Abdulmannaan, doktora kumaa ol qabdi jechuu. Ulamaa'ii, ulamaa ahli sunnati wal jamaa'a. Nahnu tariiqatanaa alaa tariiqi salafi saalih, tariiqa gartee ahlu sunnati wal jamaa'a yoo jennu kana, warra eenyuu kana suufiyyii sanillee miti, tariiq salafi saalih ma'al jumhuur jechuu. Waan kana taaneef sheekotiin biyya keenyaa mee akka naannoo Shee Aliyyii Jimma, mee Raayyaa Abbaa Maccaa beeka namni martuu. Sheekotiin teenna tana, nuti wanni itti amannu hadiisa fi Qur'aana. Jara keenya, nama Oromoo tokko akkuma jiruun sheekotii Oromoo alabashiidhaa bara wanni faallaa keenya deemu alabashiidhaa bara. Alabashiin isin jettan kun quballee hin qabamu. Waggaa 3 moo 4 biyyaan baa jira. Maali alabashiin kun? Habashiin isini malee, isintu aslanuu habashiidha. Alhabashiin isini, isintu ilmaan habashattu hin amanu. Nuti ilmaan Kuushiif hin jenna. Habashiin ta biraati moo isintu habashatti amana? Akkuma amma odeessaa jirtan, nuti qissama Bilaal tokko maa kaasaa oolansin? Bilaal bara habashaan uf dhaannaa, habashoota haarawaatu dhufee maqaa keessan isinii baasuu haarawa beektanii. Eenyuun gurbaan kun Itiyoo Amaaraa jedheemi? Itiyoo Muslimii, Itiyoo Islaam jenna. Itiyoo Islaama, Itiyoo jedhama malee, Itiyoo Islaami malee isin Islaam ammoo dhugaa sanii miti. Warri afaan Amaaratiin barreessitanii dimtsaachin isa maal maali jettanii ooftan suni, ol'aantummaan ilmaan Amaaraa, ol'aantummaan ilmaan Oromoo gara amantii kanaan dhufnaan, Ginboot Sabaattiin muftiin kee Sheek Muftiin Biraanuu Naggaatii fi Taammaany Bayyaneeti. Kan jira namicha farsoo dhugee, araqee dhugee machaa'ee gubbaa fiigu, akkamitti dimtsaachin isa maal jedhee Allahu Akbar? Taammaany Bayyanee akkamitti Islaama wajjin jedha? Oromoon gahee keessaa hagam qabdi? Ilmaan Oromoo ka waa dubbate akkamitti hin aaree? Dhiifama wajjin. Sobanii ilmaan maali TV Afrikaa jettee amma dubartiin meeqa birrii itti guurtee itti ergite. Guraageen birrii, Silxeen tooftaa ajabaa itti baaftee amantiin daldaalaa jirti. Dhugaa Rabbiitti waan nama gaddisiisu. Kan itti gaddu ammoo uummata keenya, ka ammoo sheekotiin ta Islaamaa takka dubbattee, ta Oromoo dubbattee uummataa waa himaa hin jirtu. Bakka maratti garee ijaareetumaan Amaaranyaa bichaan ichilaal jedheetumaan, Guraageen tokko taa'eetumaan walitti qabee wayii Islaama jettee birrii guurte. Hawwii Jannataa, Hawwii Firdaws, inta bintal Islaam. Dhugumatti bintal Islaam Feesbuukan nama arrabsiti. Laysa almu'minu bitta'aani wala alla'aani wala albadii wala alfaahish. Akhlaaqni Islaamaa mamnuu'a, dhooggamaadha. Islaamummaa keessatti nama arrabsuun gonkumaa hin jiru. Nabi Muhammad waggaa 10 taa'ee Makkaan keessa gaafa ta'u, alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wasallam, waan jedhe Anas bin Maalik: khadimtu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam 10 sanawaat, waggaa 10 khaddame jedhe. Rasuula Rabbii takkumaayyuu jedhe akhlaaqa Rasuularraa. Guyyaa takkallee "Maaf akkana dalayde yaa Anas? Maaf akkana dalaguu dhabde?" naan jedhee hin beeku. Takkuu Rasuuli Rabbii nama tokkollee dhahee hin beeku. ولا انتقم بنفسه, guyyama takkallee gadoo kabahee gadoollee hin baane jedhe, nama waa isa godhellee yoo Rabbii isaatiif jedhe malee. هذا أخلاق الإسلام. Waan jedhe Rabbiin: "إنك لعلى خلق عظيم." Yaa Nabi Muhammad, hoo ati haalli kee haala gaariidha. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Islaamni akkana. إنا أرسلناك رحمة للعالمين. الله أكبر. إنا أرسلناك رحمة للعالمين. Amantiin Islaamaa, yaa Nabi Muhammad, nuti rahmataaf si ergine aalama maraaf. Diin jaalala ati, diin nama arrabsanii miti, comment irratti buhtaana namarra kaayanii miti, kaala bashinii jedhanii miti. Amantiin Islaamaa akka isin taphaan dimtsaachin isa maal jettanii alaabaa Milik ta dhiiga Islaamatiin gannaqe qabattanii, suni Yahuda yoo jedheen hin danda'a. Suni dimtsaachin isa maal jedhanii ol kaasanii, dimtsaan isa Muslimochi maali maali? Kuni ummata Yahudadha. Amaara sobee huccuu kaayattee, jalbaaba kaayattee, dubartii qofa agartaniimi, jalbaaba kaayattee Yahudan maqaa Islaamatiin daldalaa jirti jechuudha. Yaa ummata keenya, yaa maal, yaa ulamaa sheeka Islaamaa, yaa sheekotii Islaamaa, ka sheeka waa Oromoo ka dubbate, ka as bahee dubbate maal jedhanii alabashii irratti barreessanii kaan nama meeqa dhabamsiisaa jiran jechuudha. Nama meeqa lubbuu dhabamsiisaa jira jechuudha uummanni Guraagetti fi Amaaraa kun wal tahee. Maaliifii kaka'umsi ilmaan Oromoo kuni ka gara amantii Islaamaa kunillee ol ka'uu arginaan garamiin dhaamsinaa? Waggaa 10n dura itti waan kanatti yaadaa jiran, yuunivarsiitii maratti leenjisanii ari'anii jechuudha. Ka Oromoo masgida guutuu Finfinnee keessa ari'anii, Amaara qofa bakka isaan kaa'anii, bakka bu'oota Islaamaa, amiirota Islaamaa, koree Islaama jedhanii ilaala. Koree Amaarati, koree ammoo Gimboot Sabaattiti. Ani baay'ee gammada mootummaan hidhatti jira san guuruu. Maaliif? Ilmaan Oromoo balleessuuf waan deemaniif jechuudha. Sodaa takkallee jara maal Guraagee sodaannaa miti, nurraa dhiisi. Guraagee sodaannaa miti. Ani yoo isin comment irratti akkasitti isin barreessitan bar maal jedhee isin laala garte? Guraagee jedhee isin laala. Afaan Oromoo sirriitti barattan. Malee isin Islaamallee miti, Oromoollee miti. Islaamni akkanaa miti. Islaamni nama hin arrabsu. Ibsa Islaamni yoo gaafii gaafatan gaafii namaa deebisa. Nama arrabni dhooggamaadha. Intalti Islaamaa takka akkana namaan hin jettu. Tariitii gariin si ajjeesa ka jedhu. Islaamni dhooggadha. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. الله أكبر. Laal, lubbuun takka namni ajjeese ammoo ومن قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Namni lubbuu takka ajjeese haqaan maletti akka waan ummata kana guutuu ajjeese. Islaama keessatti mamnu'a. Isin Islaamummaa gubbaa hin jirtan. Itiyoo Islaam warri jedhamu kun. Warri alaabaa Milik qabattan, sheekni keessan Sheek Taammaany Bayyanee fi ammoo Biraanuu Naggaa warri ta'e kuni Islaamarraa fagoo. Nu biyya Islaamaa keessa jirra. Akhlaaqa Islaamallee hadiisallee ni beekna. Nuti sheekotiin teenya ka beenu Dr. Abdushakuur, Dr. Jeelaan, sheekotii Oromoo على طريق أهل السنة، على طريق السلف الصالح. Warra salafa, xariiqa salafaa irra deeman jala deemna, waan isaanii fatwaan dhageeffanna. Fatwaa immoo Amaarri fi Amaarri haaroo bahee nutti gabbeenuma, Amaarri warra Islaamaa ta'eyyuu waan ajabaati. Guraageen mootummaan wanni hidheef osoo amantiif hin tahin isaa nama cuuncan. Markaatoo bakka kophee xaragattu ofii salaatee gabbee kophee hatee baya Guraageen. Kanatti ummata Islaamati jedhanii, bakka bu'oota koree Islaamati jedhanii, kunillee gowwaa waan beeku, dubartii mallaqa itti argitu, koreen ta'e hidhamte, Islaamni hidhamte, aangoo barbaadaa deeman. Yaa jara keenya. Mee sheek as bahiiti, wallaahi yaa jara keenya, na dhibde dubbiin tun. Ani garuu beekumsallee baay'een qabu, garaan na gubate. Dubartii hedduu mallaqa wanni Guraageen tun guruppii ijaartee irraa kuma masgiidan ijaar, TV Afrikaa yaanii bakka sanitti maali ka Oromoo afaan Oromoo dhoggamaa achirratti beektanii. Sheeka tokko jira Xaa'ifi kanatti akkatti Arabni Oromoon bira hin geenne dhooggaa jirtu. Guraageen bakka maratti dhaabatte, Amaarri akkasitti akka Oromoon tuni gara amantii kanallee gara cabdu, gara kaan yaada Ortodoksiin warqaa fudhatte, ummanni kutee mataan daftaraa namaaraa garagalche. Warri Ortodoksii mataa garagalche. Haga san xiqqoo sabboonummaa warri qabu ka'ee haga san laafinna wajjinuu warruma Islaamaa kana faa jedhaa turre. Kunillee ka amma Amaarri karaa kanallee cabsaa jira jechuudha. Dimtsaachin isa maal jedhee irra gubbatti ijaare kanaan nu cabsaa jira garanaan. Akka naannoo Oromiyaatti illee, yaa sheekotii Oromoo, gabbahaatiin sodaatina. Jara kana waan isaan tahan ibsa. Ani Alhabashii isin jettanillee hin beeku. Habashii miti, sanyii Kuushiti. Sheekotiin amma maqaa isinlee sheekotii ta'e. Alhabashii isin odeessitan kana ani hin beeku. Abdallaa Hararii maali isin jettan, wallaahi qubarraa hin qabu, hin beekullee. Dhugaa Rabbii isin gaafadha. Tun dubartiin as gubbaa baatee nama arrabsitu Islaamaa mituni. Kijibduun mee duuban laala. Amma intala takka ta'ee dawaa dubbattu, an nama gaarii isii se'ee, yoo an gara duubaa laalu daansii akkana gooti laala. Viidiyoo daansii akkana qabdi. Islaamni akkana. Aslanuu dubartiin haraama biyyaa bahuunu. Afaan ama Oromoo sirriitti baratanii nama arrabsan jechuun ummatoonni kuni. Kanaafuu viidiyoo bal'innaan isinii ibsa. Qabsoon tiyya Islaama irratti osoo hin tahin Islaama irraa dhoogguufi nudaafi'u anil muslimiin. Ummata ashabbaarii kana jechuun kuniin maqaa Ginboot Sabaatti wal qabatee, maqaa Islaamatiin makatee ilma Oromoo balleessuuf ka deemu, diina Yahudaa jalbaaba kaayattee deemtu. Dhugaa isiniin jedha. Dubartiin akkatti arrabaan baatu Yahudaa malee Islaamaa miti jedhee ilaalatu. Dhagaa irratti walitti deebina. ኮሚቴ 40 የኢትዮጵያ 40 ሚሊዮኑ ሙስሊም መርጦታል። በፊርማችን መርጠነዋል። በ10 ጣታችን መርጠነዋል። ኮሚቴዎቻችንን ወዳቸዋለን። እስከ መጨረሻውም ከጎናቸው ነን። እስከ መጨረሻ ደማችን እስኪፈስ፣ አጥንታችን እስኪከሰከስ ከጎናቸው ነን። ከጎናችን ነን። ከጎናቸው ነን። ኢትዮጵያ የ40 አቡበከር የ40 ሚሊዮኖች ሙስሊም መሪ ነው። አቡበከር የኢትዮጵያ ሙስሊሞች ሁላ መሪ ነው። አቡበከር ነኝ። አቡበከር ነኝ። ያሲን ኑሩ ነኝ። ያሲን ኑሩ ነኝ። ካሚል ሸምሱ ነኝ። ካሚል ሸምሱ ነኝ። አህመዲን ጀበል ነኝ። አህመዲን ጀበል ነኝ። በድሩ ሁሴን ነኝ። በድሩ ሁሴን ነኝ። የተከሰስኩት እኔ ነኝ። የተከሰስኩት እኔ ነኝ። ሴት መሆኔ ከትግሉ አያግደኝም። ሴት መሆኔ ከትግሉ አያግደኝም። ድምጻችን ይሰማ! ድምጻችን ይሰማ! እስቲ አንድ ነገር አለ። ሁሉም የኢትዮጵያ አሸባሪዎች ወያኔዎች የሚያስደነግጥ ተክቢር! አላሁ አክበር! ተክቢር! አላሁ አክበር! ተክቢር! አላሁ አክበር! ተክቢር! አላሁ አክበር! ይህች ቃል የኢትዮጵያ አሸባሪዎች ታርበደብዳለች። ተክቢር! አላሁ አክበር! ተክቢር! አላሁ አክበር! የወያኔ መንግስት ይህችን ቃል ታርበደብደዋለች።